Bishaan Zamzam bishaan ulfaataa, sayyidu sharaabi duniyaa, bishaan ulfaataan addunyaa tana keessaa bishaan Zamzami jedha ulamaa'ni garii. Gariin ulamaa amma bishaan ulfaataan, bishaan guddaan, bishaan kabaja qabu, ulfina qabu addunyaa tana keessaa, bishaan barakaa qabu, bishaan Zamzam caalillee bishaan harka Nabi Muhammad jidduu gadi dhangala'e sani jedhan sallallahu alaihi wasallam. Afdalu miyaahi duniyaa maa'un naba'a min bayni asaabi'i al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bishaan qubbeen Nabi Muhammad keessaa gad dhangala'etu bishaan Zamzamillee caala jedhan. Irra hedduun ulamaa'a kana jedhan. Li'annahu dhakaa fi muka keessaa, lafaa fi biyyee fi bishaan lafa keessaa bishaan dhangala'uun, bishaan burquun beekama. Garuu lafee fi foonii fi morgaya keessaa bishaan dhangala'ee namni kumaatamni dhuge jechuun seenaa keessatti hin baramne, illaa li rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammadiin malee. Nabi Muusaan ulee isaatiin dhakaa dhawinaan bishaan keessa fatafajja. Waan raajii miti ree kun? Mu'jizaallee ta'uu garuu raajii miti. Bishaan keessaa, dhakaa keessaa bishaan bahuun homa jiru. Lafa keessaa qotee Ismaa'ilii fi Haajarii fi Jibriil bishaan qotee baasuulleen homa jiru. Garuu dhakaa fi maaliin morgaa fi foon jidduu bishaan dhangala'ee, kamaa rawaa akthar sahaabaan hedduun, Abdallah ibn Mas'uud, Jaabir bin Abdillaahi, Abaa Hureyraa, Abdullah ibn Abbaas, sanada hedduu, sanada mutawaatira ta'e, bittifaaqil muhaddisiina mutawaatiraan dhufe sahaabarraa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Rasuuli rabbii gaafa kaan, akka Jaabir bin Abdillah jedhetti, gaaf tokko imala deemnee Nabi Muhammadii wajji bishaan dhabame jedhe. Waan goonu dhabnee falli nu harkaa bade jedhe. Boodara rasuula rabbiitti dhufnee waraanni miidhame, bishaan dhabame jenneen rasuula rabbiiti. Achi bishaan xiqqoo takka yoo jiraatte naa fidaa jedha rasuul sallallahu alaihi wasallam. Kubbaayyaa gilaasii muraasa wahii keessa bishaan xiqqoo jirtu fuunee Nabi Muhammadiif finnee jedhe. Quba keessa gadi kaahanii wayta isaan quba keessaa ol fuudhan jidduma quba isaanii shanan kana keessaa bishaan dhangala'ee jedhan rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ija kennaan agarreette sahaabaa. Dhugnee, horii keenya baafannee irraa qamashannee ittiin dhugnee dheebuu baane jette sahabaan ittiin dhiqan. Namtichi dubbii kana dhagahu jiru Jaabirii waan jedhe: kam adadukum waqta idh, yeroo san isin baay'inni keessan nama meeqa taha jennaan, nuti nama 115 jedhe. 115 jechuun nama 1500. Nuti gaafsan 115 jedhe. Wallaahi jedhe Jaabir bin Abdillaah, osoo 100,000llee taane bishaan gaafsan harka Nabi Muhammad keessaa gad dhangala'e nu hunda nu gaha jedhe. Allahumma salli wa sallim alayhi, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Taateen akkanaa gaafa karaa Tabuuk deemanillee Nabi Muhammadiif ta'e rabbi. Yoo Muusaan dhakaa dhahee uleedhaan bishaan achi keessaa baheefillee, yoo Jibriil Ismaa'iliif kooluu isaatiin biyyee hafarsee bishaan Zamzam baasellee, garuu Nabi Muhammadiif morgayaa fi lafee fi dhiiga jidduu rabbi bishaan dhangalaaseef rasuula rabbiitii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kanaaf ulamaa'ni hedduun irra filamaan bishaan ardii kanaa bishaan quba Nabi Muhammad keessaa gad dhangala'e jedhan. Lammaffaa, sadarkaa lammaffaa irratti bishaan Zamzam, sadarkaa sadaffaa irratti Niil yookiin bishaan Abbaay, sadarkaa afraffaa irratti ka akhiraa maa'ul Kawthar, bishaan laga Kawthar yookiin hawdii Kawthar ka jannata keessaa gad ija lamaan gad dhangala'u. Hawdii jechuun immoo ka lafarratti dirree qiyaamaa irratti gadi jigu, bishaan Kawthariin keessaa gadi jigee lafarratti wal gahutu hawdii yookiin naanniga jedhama. Lachuu laga rabbi Nabi Muhammadii akiratti beellame. Bishaan lamaan kun, bishaan dura dubbanne harka Nabi Muhammad keessaa gad dhangala'e, akkasuma bishaan Zamzam ka Ismaa'iliif rabbiin Jibriiliin qotii baase jedheen, sadaffaan immoo bishaan Abbaay, akkuma rasuulli rabbii bishaan Abbaay yookiin Niil jedhanii, rasuulli rabbii Niil jedhanii waamanii, bakki irraa madduu Habashaadha, Itoophiyaa keessaa bahu kana ka biyya Masriitti dhangala'uun seenaa keessatti beekamu. Bishaan Abbaay laggeen jannataa keessaa, laggeen afran jannataa rasuulli rabbii himan keessaa tokko laga Abbaay. Arba'ul anhaari min anhaari aljanna ithnaani zaahiraani wa ithnaani baaxinaani fa amma zaahiraani fanniilu wal furaat wa amma albaaxinaani fi sayhaan wa jayhaan. Rasuulli Rabbi akkas jedhan sallallahu alaihi wasallam, layni afur laga jannataati. Layni afur laga jannataati. Lama mul'atee duniyarra jira, lama dhukatee samii keessa jira jedha Rasuulli Rabbi. Samii duniyaa keessa yaa'a. Samii duniyaa gubbaa tana keessa yaa'a. Lama ka duniyaa gubbatti mul'ate fanniil laga Abbaay, ka biyya keenyatti Abbaay, ka Itoophiyaatti bishaan laga shanirraa maddu akka Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya irratti dubbate. Laggeen kana ka Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaayatti waggaa 900, 900f deemna, 800f homaa homa dura Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya keessatti laggeen shantu laga Abbaay qallaba jedhe. Laga Abbaay qallabee lagni Abbaay Habashaa keessaa biyyee furdaa albuuda qabu guuree Suudaan keessa bahee biyyee sanirraa ummanni Suudaan fayyadamaa turu Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya keessatti dubbata. Laga seenaa guddaa qabu, laga ulfina qabu, laga barakaa qabu. Lagni bishaan Abbaay Rasuula Rabbiitu irraa haasaye, hadiisa hedduu irraa haasa'a Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Bishaan Zamzam immoo maa'u mubaarak akkuma Rasuuli Rabbii jedhan bishaan barakaa qabu. Ulamaa'ni gariin maqaa 53 lafa kaahaniif bishaan Zamzam maqaa gara 53 qaba jedhan. San keessa maa'u samaa bishaan samii jedhama li'anna malaa'ikaa samii qubatutu qote waan ta'eef Jibriil. Yookiin suqyaa Ismaa'iil jedhan, obaasa Rabbiin Nabi Ismaa'iiliin obaase isaa xiqqaa gangalatu seenaa reef himne sana. Yookiin maa'u hazmatu Jibriil illee jedhan bishaan Zamzam. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maa'u Zamzam limaa shuriba lahu, bishaan Zamzam homa dhugameef namaa ta'a jedhan. Bishaan matuma isaa Rabbi nama fayyada jechuudha. Bishaan Zamzam ta'ee bishaan fedhe ta'ee wanni tokko laa yadurru walaa yanfa'a Rabbiin malee wanti bu'aa namaa buusu, Rabbiin malee wanti nama miidhu tokko hin jiru duniyaa tanarra. Garuu sababa namaa ta'a jechuudha. Allahu alayhi wa sallam bishaan Zamzamirraa hadiisa birootti wayita himan waa sadi akka isa keessa jiru lafa kaa'an. Tokkoffaa nyaata bakka bu'a. Sagalee nyaata bakka bu'a. Lammaffaa sagalee jechuun afaan warra Booranaatti sagalee jedhanii nyaata. Lammaffaa dhugaatii bakka bu'a. Sadaffaa dawaa bakka bu'a. Dawaa jechuun qorsa, qoricha. Kuni seenaa keessattis haga har'aattis beekama. Nama dhukkuba HIV irraa bishaan Zamzam dhugee fayye, nama dhukkuba naqarsarraa fayye, nama dhukkuba kintaarot irraa fayye, nama dhukkuboota garaacha keessaa irraa fayye hisaaba hin qabu. Qorannoon saayinsii ammayyaa bishaan Zamzam irrattillee qorannoo gaggeessanii bishaawwan bishaan ardii tanarratti eelota eela bi'irii adda addaa addunyaa keessaa maddu keessaa wanti bishaan Zamzam qofa qabu akka jiru saayintistoonni addunyaa mirkaneessanii jiran. Yuunivarsiitiiwwan Ameerikaa, yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessa seentanii qorattanii ilaaluu dandeessan. Bishaan Zamzam irratti saayintistoonni addunyaa maal jedhan? Bishaan Zamzam akka Rabbiin beekumsa matassi waraabu iyyattee yoo dhuyde beekaa Rabbi si godha. Akka Rabbiin qabeenyaan si badhaasu yoo barbaadde bishaan Zamzam niyyattee dhuyde Rabbiin akkas sii taha. Dhukkuba qaama keetii keessattuu dhukkuba akka falfalaa, dhukkuba akka ijaa budaa, dhukkuba akka hisdii waanyoo yookiin hinaaffaa namaa si jiru dhiqee si keessaa balleessa idnii Rabbiitiin bi'idnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Naamusni bishaan Zamzam ittiin dhuydu tokkoffaan wayita dhuydu taa'u, lammaffaan bismillah jechuu, sadaffaan dhugaatii takkatti dhuydee fixuu dhabu, sadi bishaan gizee birciqqoo takka keessaa dhuydu yeroo saditti adda adda kukkuttee dhuydee hafuura baafataa dhuydee hafuura baafataa dhugu. Afraffaan matumti isaa nan fayyadu isaan Rabbiin sababa godhee na fayyada jettee amanuu. Gaafa ulaagaa kan afran guutte bishaan Zamzamirraa Rabbi barakaa sii godha. Imaam Ibn Hajar Al-Asqalaaniin abbaan kitaaba Fathul Baarii, kitaaba guddicha addunyaa kanatti ulamaan Islaamaa irraa fayyadame, waan isin ajabu Ibn Hajar Al-Asqalaaniin rahmatullahi alayhi kitaaba san qofa barreessuuf kitaaba 2000 dubbise jedhe. Kitaaba 2000 keessaa cuunfee kitaaba san barreesse jedhe Fathul Baarii. As'adu sa'aatin fi umri hiina aqra'u Fathul Baarii sharha Sahih Al-Bukhari wa kayfa laa yakuun. Li'anna mu'allifahu Ibn Hajar wa inna min al-hijaarati lama yatafajjaru minhu al-anhaar. Maqaan isaatu ilma dhakaa jedhan, dhakaa garii keessaa bishaantu dhangala'a. Ibn Hajar illee rahmatullahi alayhi isa keessaa bishaan ilmii gadi dhangalaase Rabbiin. Aalima santu waan jedhe, akka Rabbiin hifzii keessatti waa qayyabatuu fi waa haffazuu mataa kanatti waa qabatuu akka Imaamu Zahabii. Imaamu Zahabii jechuun, zahaba jechuun aslitti warqii. Qad maala nnaasu bixxabi ila zahabi jedhee namtichi gaafa kaan faarse, namni xabii'umattuu zahaba jaalataa. Imaamu Zahabii illee Rabbiin aalimticha guddaa addunyaa kanaa taariika ummata Muhammad barreessuudhaan sadarkaa duraa irra jiru jechuun danda'ama. Imaamu Zahabiin rahmatullahi alayhi dandeettii sammutti waa qayyabatuu keessaa nama addaati. Akka Rabbiin akka isaaniitti ilmii na obaasu jedhee Makka dhufee Ibnu Hajariin sun bishaan Zamzam dhuge jedhe, sharibtu maa'a Zamzam li asila fil hifzi ila martabati Dhahabiy rahmatullahi alayhi. Akka Imaamu Dhahabiin hifzii san haffazee matatti qabatetti Rabbiin nallee haa badhaasu jedhee bishaan Zamzam dhuge jedhe. Boodarra isumaa gaa katabta taariika thumma ra'aytuka fi taariiki maktuuba, atuu seenaa barreessitee barreessitee booda sumaa seenaa keessa si arge jedhee bar. Allahu Akbar. Booda deemee deemee sumaa seenaa keessa si arge jedhe. Ibn Hajar al-Asqalaanii rahmatullahi alayhi aalima guddaa baha addunyaa kanaa ta'e booda. Imaamu Shaafi'iin waan nama ajabu xiyya darbachuu jaalata jedhan ganama gaafa umrii isaanii ijoollummaa. Xiyya harki naa qajeeluu didee yeroo hedduu mataan wajjin na dhukkubaa ture jedhe. Guyyaa tokko bishaan Zamzam homa sani jedhee dhugee humna 10 irraa 10 isaanii hir'ise. Ibnu Alqayyim Aljawziyyaan kitaaba isaa Zaadul Ma'adii fi akkasuma Xibban Nabawii kitaaba jedhu keessatti wayita dubbatu, nama guyyaa 40 osoo nyaata tokko hin nyaatin Makka turee bishaan Zamzam qofa dhugu humna inni baasee fi hattaa humna haadha warraa isaa wajjin ciisuu danda'u qaba jedhe, guyyaa 40 guutuu bishaan Zamzam qofa dhuge. Haadha warraa wajjin ciisuun humna guddaa gaafata, qaama nyaata guddaa gaafata waan ta'eef jedha Ibnu Hajar, Ibnu Qayyim. Jedhe bishaan Zamzam qofa dhugee guyyaa. Abaa Dharr al-Gifaariin gaafa Nabi Muhammaditti Gifaar irraa amanuuf dhufu, ka nyaata tokko hin nyaanne bishaan Zamzam qofa dhugu, hattaa samina ukanu baxni, garaan kiyya borcii na baasa jedhe bar, garaan borcii baasu dhihaadhe jedhe bishaan Zamzam qofa.